Magaalaan Finfinnee hojii misoomaan miidhagaa fi hawwattummaan ishee daran dabalaa jiru waliin nagaa fi tasgabbiin ishee amansiisaa ta'eera. Kanaaf agarsiistuun taateewwan gurguddoo biyyaalessaa amantaa fi aadaa ummatichaa ibsan dabalatee yaa'iiwwan sadarkaa ardii Afrikaa fi addunyaatti karaa nagaa fi tasgabbii qabuun gaggeeffamaa jiraachuun maqaa gaarii biyyaa fi magaalittii ol kaasuun mul'iseera. Magaalaa Finfinneetti dhaabbilee raawwii olaanaa galmeessuun beekamtii fi badhaasni kennameefii keessaa biiroon bulchiinsaa nageenyaa fi tasgabbii magaalaa Finfinnee isa tokkodha. Bu'uuruma kanaan jiraattonni magaalaa Finfinnee EMN Plus dubbises nageenyi waaraan magaalittiitti dhufaa jiraachuu dhugoomaniiru. Raayyaan nageenyaa hawaasa faana walii galtee godhatee dhimma qaamota nageenyaan akka poolisiis qaamota garaagaraa faana sakattaanii bira gahanii qaama nageenyaaf itti gaafatamummaaf akka dhiyeessaa jiran argamaa jira. Poolisii fi raayyaan nageenyaa waliin qindoomuun hojjetaa jiru. Gama biraan ammoo moobaayilii fi kaameeraa nageenyaa fayyadamuun yakkamaa irratti tarkaanfiin fudhatamaa jirus jajjabeessadha. Hawaasni naannoo isaa akka eeggatuuf hubannoo uumuun dabalataan dabaree sadiin hojii eegumsaa hojjetaa kan jiran ta'uu miseensonni raayyaa nageenyaa kutaa magaalaa Lammii Kuraa aanaa 9 fi 13 EMN Plus dubbisee himaniiru. Sanbataaf kamisa uummata bilook irratti mariisisuudhaan akka isaan ibsan akka qe'oo fi eegan bilook irraa kaasee hanga qaxana irraa kaasee hanga haanaatti akka dhirratuuf gahee guddaatu taphatamee jira. Namoota gareedhaan ijaarree ganda gandaan ijaarree gooxi isaan jiraatan irratti ijaarree gahee mataa isaanii akka isaan bahan isaaniin immoo walitti qabaa isaanii hundeessine akka isaan hojjetan goonee jira. Kaameeraa fayyadamuun yakkamtoota adda baasuun itti gaafatamummaa mirkaneessuun dabalataan qaamoleen nageenyaa waliin qindoominaan hojiin hojjetamaa jiru yakka xiqqeessuun kan danda'ame ta'uu simaniiru. Qaxanaa 9 qaba. Haanaan kun qaxanaa 9 kaameeraa 4 dhaabuudhaan yakka hedduutu irratee jira. Miseensa nageenyota adda addaa kan akka poolisii, kan akka federaalaa, kan hundaa wajjin dhaabatee halkaniif guyyaa kan hojjetudha. Raayyaa nageenyaa qindeessuun nageenyi lammiilee akka eegamu ta'eeraa jedhan kutaa magaalaa Lammii Kuraatti itti gaafatamaan waajjira bulchiinsa nageenyaa fi tasgabbii aanaa 9 obbo Waannaa Qixxaataa fi kan aanaa 13 obbo Masfin Zarfuu. Ijoollee raayyaa nageenyaa ta'an ijaaruudhaan keessattuu dargaggeessa humna qaban, fedhii qaban hundumaa bara kana marsa adda addaatiin leenjifnee isaaniin hojiitti gashine. Rakkoon tokko kiisiidhaaf silkii nama harkaa fuudhuun ni mul'ataa ture jechuudha. Boolli kan diishidhaa banaa ture jechuudha. Boolla 58 cufsiifneerra jechuudha. Hattuudhaaf akka hin saaxilamne uummanni. Qindoominni qaamolee nageenyaa fi tumsi uummataa milkaa'ina hojii isaaniif bu'uura ta'uu simaniiru. Ollaatiinis simriitii bakka tokkotti kennuudhaan poolisiidhaanis federaal poolisiidhaanis akkasumas qaamota nageenya biraa waliin walitti hidhamnee halkaniif guyyaa hojjechaa jirra. Raayyaa nageenyaa uummata keessaa filataman dabalatee hirmaannaa uummataa fi qindoomina qaamolee nageenyaan nageenyi waaraan dhufeeraa jedhan itti gaafatamaan waajjira bulchiinsaa nageenyaa fi tasgabbii kutaa magaalaa Lammii Kuraa obbo Ayyalee Tasfaayee. Gaachana nageenyaa 15,000 ol ta'u kutaa magaalichaa keessa qabna. Hawaasa keessaa kan ba'e kan leenjii galgalaaf guyyaallee naannoo isaa kan eegu dabalataan immoo raayyaan nageenyaa gaachanni sirnaa milishaan Oromiyaa kan daangaa shaggarirra jiru hundumtu waliin tumsee yeroo adda addaatti waliin hojjechaa turreerra jechuudha. Qindoominaan hojjechuun dabalataan teekinooloojii deeggaramuun itti gaafatamummaan akka mirkanaa'u ta'een kutaa magaalichaatti yakkii 44 oliin hir'achuu simaniiru. Sa'aatii 24 tajaajila kan kennan kaameraawwan baay'ee ammayyaawaa ta'an ni jiru jechuudha. Kanarraa kan ka'e yakkis kutaa magaalichaa keessatti daran bara darbeerra yoo xiqqaate 44 hir'ateera jechuudha. Beekamtii fi badhaasni kennames hojii caaluu akka hojjetaniif kan isaan onnachiise ta'uu hooggantuun biirichaa aadde Liidiyaa Girmaa dubbachuun isaanii ni yaadatama. በበለጠ ከተማዋ የሰላም ከተማ Finfinneen caalmaatti magaalaa naga qabeettii taatee akka itti fuftuuf hojiiwwan eegallee caalmaatti cimsinee akka itti fufnuuf kan nu jajjabeessudha. Badhaasichi imaanaa kaka'umsa caaluu nutti uumudha.